Somanni osoo hin seenne dhiifama naaf godha. Rabbiin ragaa naaf baha akkaan keessa kiyyaa waan takka hin qabne nama lamaan gaafachuu barbaada. Yaa obboleessa kiyya dhiifama naaf godhi. Hin beeku gocha hamaa raawwatamaa jiru kana. Obboleessa kiyya kan lammaffaa yaa obboleessa kiyya dhiifama naaf godhi. Hin beeku gocha hamaa raawwatamaa jiru kana. Mee ilaala nama namaaf nu jalaa jaalachiifta jechuudhaan gocha hamaan irratti raawwatame. Wallahi billahi harka keessaa hin qabu. Rabbiin ragaa naaf baha akkaan keessaa kiyya waan takka hin qabne. Yaa obboleessa kiyya dhiifama naaf godhi. Anillee dhiifama siifii hin godha gama kiyyaatiin. Atillee dhiifama naaf godhi yaa obboleessa kiyya. Mee ilaala gocha hamaa sana. Michiyoo takkaa wajjin aniin saahibaadha nama jaalatte. Gurbaa sanaa wajjin wal barre. Ammas deebitee nama biraa wajjin wal feete. Anis deebi'een nama lammaffaa sanaa wajjin wal bare. Ani hin beeku ture nama lammaffaa sana. Kaniin bare isiirratti sababa isii. Yaa obboleessa kiyya natti hin dilaahin dhiifama naaf godhi. Hangama kokkooti waan isa amadde wallaahi wabillahi dhiifama sii godhe. Yaa obboleessa kiyya dhiifama naaf godhi. Rabbiin ragaa naaf baha akkaan keessa kiyyaa waan takka hin qabne. Nama lamaaf dhiifama godheen jira wallaahi wabillahi dhiifama naaf godha yaa obboleeyyan kiyya. Ammas deebii nama lama kan wal jaalachuu fadhu wajjin hin deemin. Nama biraa dhufee si wajjin wal baree yookaan ati saahiba isii sanii ta'uu dandeessa. Sababa san irratti ati jidduu waan taateef akka isiitti waan ilaalamtuuf dirqama nama sanaa wajjin wal baruun hin oolamu. Wallaahi billahi kun waan onnee kootirraan dubbadha. Dhiifama naaf godha. Yoo wanni kun isinitti tole gama kiyyaa as deebisa.